Ashama akkam jirtan daawwattoota BBS nageenya keessan badhaadha akkam jirtan egaa har'a akkuma argaa jirtan kana keessummaa taanee istiidiyoo BBS itti affeeramnee haala siyaasaa biyya teenya irratti akka mari'annu anaa fi Gammachuu Ahmad affeeramnee jirra. Haala siyaasaa Itoophiyaa yookaan biyya teenya irratti ni mari'annaa akka nu faana turtan kabajaan isin affeerra. San duratti garuu Gammachuu akkuma beekamu gaajjiin keessa jirru kun ji'a Ramadaanati. Hordoftoota amantii Islaamaa maraanuu Ramadaan Kariim jechuu ni barbaanna. Maal jettanati? Baga singee Badri Ramadaana kanaan ji'a kabajamaa kanaan baga singee ummanni Islaamaa addunyaarra jirtanis baga ji'a kabajamaa kanaan isin gahe. Si wajjin yeroo lammaffaa moo yeroo meeqaffaa OMN irratti kanaan dura wal argina turre. Har'a BBS irratti waltajjii bilisaa irratti wajjin mari'achuudhaaf teenya jirra. Si arguudhaaf ni gammada. Egaa hordoftoota amantii Islaamaa maraanuu ji'i Ramadaanaa kun ji'a milkiisin haa ta'u jenna. Egaa Gammachuu akkuma beekamu biyyi teenya raafama hamaa keessa jirti. Amma dura wayita mari'annu jijjiiramni hoggana haaraa waliin biyyattii rakkoo duraan keessa turte keessaa gara sirna dimokiraasii dhugatti ceesisa jennee haasoynee turre. Wanni sun ammallee kallattii qabatee yoo jiraatillee qaamonni kallattii hedduun jijjiirama abdatame san gufachiisuuf hokkora uuman biyya keessatti heddummaataa dhufanii jiru. Egaa rakkoo kana tasgabbeessuuf mootummaan federaalaatis tarkaanfii mul'ataa irraa eegamu fudhataan jiru komiin jiru kallattii hedduun ka'aa jira. Mee maaltu sitti mul'ataa dhimma kanarratti gad fageenyaan mari'annee mata duree birattis ceenee mari'annaa jechuudha. Dhugaadha beektaa akkuma tuqaafte haalli biyya keenya yeroo ammaa kan haala sodaachisaa keessa jira. Yeroo tokko haalli biyya keenyaa kun waan gammachuu sii kennutu dhufa. Yeroo tokko immoo waan biyyi tunuu garamitti deemti jettee gaafii keessa si galchuutu dhufa jechaadha. Riiformiin yookaan jijjiiramni hooggansa muummicha ministeera Dr. Abiyyiin gaggeeffamaa jiru biyya san keessatti hafuura nagayaa akkasumas biyyoota gaanfa Afrikaa biyya Afrikaa sadarkaa addunyaatti immoo yeroo itti fudhatama argateetu ture jechuudha waggaan dabre kuni. Haa ta'u malee immoo biyya keessatti dhaabonni yookaan immoo namoonni yookaan qaamonni waan kanatti gammachuu hin qabne hinaaffarraa ta'uu danda'a, aangoo barbaadurraa ta'uu danda'a, waan dur baran san dhabuu sodaa jedhurraa kan ta'uu danda'a. Bifa adda addaatiin wal gurmeessanii kan itti hooggansa kana fudhatama dhabsiisuudhaaf akkasumas immoo hooggansa Oromoo kana guutumaa guutuutti balleessuudhaaf yeroo itti deemaa jirantu jira jechaadha. Egaa kumatu jechaa jirtu keessattuu dhaabni Abiin jedhamu sirna nafxanyoota durii deebisuuf abjuu guddaa qabuu fi karoora guddaa sagantaa guddaa lafaa qabu yeroo ammaan tana biyyattii raafama hamaa keessa galchuun qub tokkotti dhaabaa waan jiru fakkaata. Dhugumatti kun biyyattii san keessatti ni taajennee yaadne turelleedha. Garuu ilaalcha sirna dabree leellistoonni kanneen ilaalcha sirna dabree leellisuudhaan yeroo ammaan tana akkuma argaa jirtu gaa sanuu alaabaa faajjii sirna durii qabatanii akka fedhan biyyattii keessa burraaqaa jiru. Kana to'achuufis mootummaan federaalaa dadhabina agarsiisaa jira. Kan hedduu nama gaddisiisu immoo qaamonni kanneen miidhaalee lammiilee irratti geggeessuu isaaniitti haleellaa geggeessaniinis lubbuu lammiilee hedduu galaafatanii jiru. Kan Walloo kan Benishaangul Gumuz kaasuu dandeenya. Amma immoo gara Oromiyaa handuratti dhufuudhaan asallaa keessatti waan ta'aa jiru argaa jirra. Lubbuun lammiilee Oromoo akkuma kaleessa hokkora gareen kanneen dhalchaniin badaa jira. Qaamni bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaaf kan federaalaalleen rakkoo kana to'atuuf tarkaanfii mul'ataa qaamota rakkoo kana hokkora kana qindeessan handhuura Oromiyaa Finfinnee keessa ta'anii sanuu qindeessan irratti tarkaanfiin isaan fudhataa jiran hin mul'atu. Kun ammoo uummanni Oromoo wareegama ulfaataa kafalee jijjiirama kana fide gara dallansuutti akka deemusa taasisaa jira. Oromiyaa keessatti ammas hiriirri bifa haaraan eegaluu isaa argaa jirra. Gammachuu. Wanni itti kaaftee waa waliigala biyya keenya keessatti gaggeeffamaa jiru. Jalqabumarraa kaatee yoo gaafa muummichi ministeera gara aangootti dhufu fudhanne jechaadha. Ilaalcha aayidiyooloojii madammariitiin kan inni uummata saba Amaaraa kan keessattuu kan inni baay'inaan hawwate. Akka isaan gaafa sallaalanitti dammaramuun kuni waan qabaniin odoo hin taane waan duritti deebi'uudha. Yuunitarizimii waan gartee akka dursanitti
akka dursanitti deebi'u alaabaa tokko jalatti afaan akkasitti hawwisan akkasitti hawwaa turan jechuudha. Saniif haga isaa haga caammaa muummicha ministeeraa dhungatuutti ka deeman jechuu gaafa inni aayidooloojii kanaan ka'u. Boodarra garuu wanni sun akka milkooyneef biyyi Itoophiyaa jedhamtu biyya sabaaf sablammiin hundi itti walqixxeetiin laalaman uumuudhaaf yaadni inni qabu guddaa ta'uu garraan olaantummaa dur qabnu sanuu dhabaa deemnaa jettuun burjaajinni kun dhufaa jira jechuudha. Amaara maaltu burjaajessaa jira? Amma fudhadhu Amaara keessatti wanni baay'een kataa jiru gara Dr. Ambaachoon gara aangootti odoon dhufin duratti naannoo Amaaraa keessatti waan ta'aa ture yaadadhu. Eertiraa wajjin gaafa tokkoomnee walitti dhufnee jechuudha wajjin hojjechuudhaaf biyyoonni lama waliigalteedhaan rakkoo isaan jidduu jiru ka waggoota meeqaaf ture ka dhaabni fedhe biyyi fedhe hiikuu dadhabe furamee gara nageenyatti deebitee biyyi daldala wajjin jalqabdutti konkolaataa fe'insaa naannoo magaalaa guddittii Finfinnee irraa fe'ee gara meeshaalee adda addaa gara Eertiraatti geessaa ture itti baatee warri Amaaraa saamaa turte jechaadha. Meeshaa fe'ee waan adda addaa fe'in adda addaa ka gara Tigraayitti deemaa ture Amaarratti baatee Gondaritti bakka adda addaatti saamaa turte. Waan kana waan adda jeequmsa cimaatu jira jechuun naannoo Amaaraa keessa. Santu gara Dr. Ambaachooti gara dubbii keetiin dhufa. Dr. Ambaachoon gara aangootti akka dhufu godhe. Gaaf sanillee harka micciiree akka Dr. Ambaachoon gara aangootti dhufu godhe dhaabni EDP'n jechuudha. Akka of laalu ka godhe dhaaba Abin jechuudha. Dhaabni Abin jedhamu kun dhaaba yeroo dhiyoodhaa hundeeffame ta'us dhaaba finxaaliyyii badaa ka walqixxummaa sabaaf sablammittiin amanne ka olaantummaa saba tokkoo qofa barbaaduu fi ka Amaarummaa akka malee leellisu jechuudha. Dhaabni kuni jijjiirama naannoo Amaaraa san keessatti gaggeeffamaa jiru jeequmsa naannoo Amaaraa sanatti gaggeeffamaa jiru qofa otoo hin taane kan guutuu biyyattii keessatti gaggeeffamaa jiru dhalchee akka malee bilbilchaa jira jechuudha. Akkuma tuqaaste dhugumatti dhaabni Abin jedhamu kun jalqabuma itti bu'uureffamu akka diina guddatti yookaan ammoo fedhii Oromoo tana masheensuuf dhaaba abjootaa turee fi qabatamaanis hojiitti seenee qe'ee Oromoo irratti Oromoo jeeqaa jiruu fi akka guutuu biyyattis biyyattii jeeqaa jiru dhaabni kun tokko ta'ee biyya jeequrra inumaa dhaabota faffacanii maqaa Amaaraan ijaaraman faffacanii jiran kana walitti agoobara tokko jalatti walitti fidee humna jabaa ta'ee inumaa raafama guddaa biyyattii keessa galcha kana keessa fulla'ee aangoo biyyattii guutuu dhuunfachuudhaan sirna kaleessaa yookaan ammoo ilaalcha sirna nafxanyoota deebisuuf dhaaba ejjennoon isaa jabaa ta'ee fi bifa kanaanis qindoomina jabaadhaan sosso'aa jiru keessa fi alaan qindoomina uumanii sosso'aa jiran akka ta'e egaa ifaan ifatti beekamaadha. Dhaaba kana dhaabni kun karaa miidiyaatiinis deeggaramee waan guddaatu hojjetamaa jira biyyattii keessatti. Egaa garee kana ammatti harki isaanii akka sassaabbatan hin godhamu yoo ta'e rakkoo guddaa uumu ta'a. Waan tokkotu jira sirni kaleessa TPLF wayita biyya bulchaa ture dhaabota siyaasaa gara hin barbaachisnetti deeman harka isaanii akka sassaabbatan godhaa ture jechuudha. Gara ejjennoo gara mootummaatiin deemaa jiranitti ni dhufna. Gara laafina mootummaa gara mootummaatiin deemaa jiranitti dhufna. Amma haalli waliigalaa jiru beektee dhaabni Abin qofa odoo hin taane dhaabonni Amaaraa akkuma dubbanne ajandaa tokko qabaatanii golga adda addaa jalatti yeroo isaan itti qoqqoodamantu jira jechaadha. Kun Gimboo Sabaatti irraa ol guddisuudhaan yookaan immoo maqaa dhaabaa jijjiiruudhaan gara Izeemattiif jijjiiree jira. Silaa yaadni isaanii sabab sablammii biroo qabachuudha. Sabab sablammii biroo qabachuu hin danda'an. Sabni biroo naannoo Amaaraa keessa jiru akka qimaantii fi aga'u saboonni birootu isaan jalaa yeroo itti bahuu keessa jira jechaadha. Ilaalcha finxaaliyyummaa dhaabni Amaaraa kun agarsiisaa jirurraa kan ka'e sabni biraatu isaan keessa jiru isaan jalaa itti bahuudhaatti kan isaan agarsiisaa jira yeroo ammaa kanatti. Haa ta'u malee isaan immoo ilaalcha sabummaa zeeginnati jedhanii waan gartee lammummaa dhaaba lammummaa ta'e tokko saba dhabame waan saba jedhamu dhabamsiifneeti ilaalcha lammummaa jedhuun dhaaba ijaarrannaa jedhan. Kana jechuun namni lammii Itoophiyaa ta'e hundi nu deeggara filannoo itti aanu irratti ni mo'anna waan jiru ejjennoo akkasiitiin kan isaan bahaa jira warri Gimboo Sabaattis jechuudha. Warri Abin immoo kallattumaan jeequmsa uumuudha. Finxaaleeyyiin adda addaa haga Tigraay warra akka Daani'el Biraanfaan warri dhaabonni warri ijoolleen adda addaa biyya san keessatti wayyaanee wajjin yeroo dheeraadhaaf uummata keenyatti roorrisaa turan
haga Geetaachoo Asaffaa gahutti dhaaba kana keessa harka qaban jechuudha. Isaantu deeggaraa jiras maallaqaanis yaadaanis waan adda addaatiin jechuudha. Diina keetii fira keetii waan jaamuuf jecha gara sanitti galanii dhaaba sana deeggaraa jiran jechaadha. Egaa ni gaggabaabsina gammachuu egaa akkuma tu haastee dhaabni abin kun akka sadarkaa biyyaalessatti rakkoon inni uumaa jiru waan guddaadha. Egaa kana kan harka akka sassaabatu godhu egaa mootummaa federaalaa fi seera biyyaati. Kan biraa rakkoo gareen kun duuba taa'ee jajjabeessuun naannoo Walloo keessatti akkasuma immoo godina Shawaa Bahaa keessatti waan ji'oota dabran kana ta'aa ture argaa turte lubbuun lammiilee galaafatamaa ture waan kana qabatamaan garee kanaa duuba taa'ee jajjabeessaa ture kan hedduu ammas nama gaddisiisu Benishaangul Gumuz keessatti gochaan raawwatame kun gaa qaaba miraatii itti gaafatamaa kan fudhatu hin jiru jechuudha. Bulchiinsa Dr. Abiyyiitis hin jaarraan tana namni bulchiinsa Dr. Abiyyi irra kan dhufu immoo maqaa Oromootu dhufaa jechuudha. Gochi arraan tana Gambeellaa keessa raawwatame kun gochaa hedduu gaddisiisaadha jechuudha. Akkasuma naannoo Fantaalletti wanni Benishaangul keessatti ta'e kun waan gochaa hamaa gochaa gaddisiisaadha jechuudha. Akkasuma immoo Shawaa Bahaa Fantaalle keessattis Walloo keessattis kan ta'aa jiru. Amma immoo deebi'anii handhuura Oromiyaa keessa dhufanii Arsii keessatti Asallaa keessatti dachii Oromoo irratti sodaa tokko malee sodaaf birrannaa tokko malee farda yaabbatanii ilmaan Oromoodha akka buutiidhaa dhagaadhaan cafaqaa jiranii jechuudha. Kan biraa immoo raayyaan ittisaa biyyaa akkuma kaleessaa ammallee qubni isaanii arraba qabu irraan buune jechuudha kan namatti agarsiisu. Egaa yoo uummata hogguu waliin dhufee rakkoon hogguu uummata gidduutti uumamte uummataaf uummata jidduu jechuudha. Akka itti tasgabbeessantu jira jechuudha. Akkuma addunyaa argaa jirru haara imimmeessuun uummata adda bittinneessuun adda dhoowwuun ni jiraata jechuudha. Garuu qawwee qabatanii akkuma kaleessaa nama dhukaasuun kun sirni bulchiinsa Abiyyi kunilleen qubni akka itti qabamee qeeqamu taasisaa jechuudha. Uummanni amma hiriira bahee mormaa jira. Biyyattiin garam deemaa jirti yeroo san hedduu gaddisiisaadha jechuudha. Wareegamni ilmaan Oromoo qarreef qeeroon Oromoodha baasaa turan kana miti. Qaamonni wareegama ilmaan Oromootiin arraan tana mataa ol qabatan hundi akkuma argaa jirtu kunoo farda yaabbataniiti gulufaa jiru jechuudha. Kana katti kan kabajaa godhu arraan tana silaa bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatii fi mootummaa federaalaa dhaloonni Oromoodha mataatti ta'an kana turanii jechuudha. Kun hin jiru hin mul'atu. Egaa kan argaa lagaan kan argeeti mirga Oromoontu yoo aangorra turte humna jabeeffachaa deemti sodaa jirurraa kan ka'e mirga Oromoodhaa kanatti daangaa godhanii mirga biraa argachuudhaaf kan isaaniin hin malle jasanuu jechuudha. Kanaaf burraaqaa jiranii jechuudha gammachuu. Ilaalcha kan keessirriidha. Yaada bal'aa kaafte Badrii dhaabonni Amaaraa wannummaan nagaree fuutuu dubbataa jirruuf wanni abiin qofattiin luuccasineef jechuudha. Ammas wajjin hojjetu wanni jennuuf kanaaf jechaadha. Wanni isaan wajjin hojjetu jennuuf fakkeenyaaf gaafa burraayyutti jeequmsi uumame jechaadha. Hagam takka waan san urkaasaa turan sadarkaa miidiyaatti kaayyoon isaanii karoorri isaanii Oromoo cabsuu Oromoo yeroo ammaa kanatti gaanfa Afrikaa kana dhaabni qaamni hoogganuu danda'u Oromoodha yeroo itti jaamee jiru kanatti jechuudha. Fudhatama Oromoo san dhabamsiisuudhaaf haga saba naannoo san irratti rakkinni gahee jira. Burraayyuu irratti namni haganaa sanyii duguugaan gahee jira jedhanii lallabanii sadarkaa goofandiitiin miidiyaa harka qabaniin akka malee leellisanii Oromoo maqaa balleessuudhaaf yaalii guddaa godhan jechuudha. Yeroo dabre wanni dhaaba abiniin jechuudha. Uummata Benishaangul Gumuz irratti magaalaan takka guutuun yeroo itti dhabamtetti namni waa'ee isaanii dubbatee kaasin jiru jechuudha. Miidiyaan mootummaatu waa'ee isaanii dubbatee hin kaafne jechuudha. Wanni kana jiruu fi abin qofaa miti achitti gaafa burraayyutti namni rakkoon kun gahu dhaabonni Amaaraa hunda xiyyaa ture. Abini maal gimboo sabaatti abini baaldaraas maalii warri jedhan hundi akka malee iyyaa turan miidiyaa harka qabanitti fayyadamuudhaan akka malee iyyaa turan jechuudha. Finfinneetti sulultatti bakka adda addaatti lafti seeran alaa manneen seeran alaa yeroo diigamanitti uummanni laqeerraa buqqa'ee maal jechuudhaan iyyaa turan jechuudha. Wanni isaan karoorri jarri kun deemuun yookaan ejjennoon isaan deemanii jeequmsa uumuu Oromoo maqaa balleessu. Egaa kaayyoon isaanii guddaan akkuma tu kaaste Fantaalletti afaanii si butaa akkuma tu kaaste kaayyoon isaanii guddaanuu
yeroo aangoo akka biyyaalessatti harka Oromoo galte kana busheessuudha. Akkuma jedhame Oromoon walis namas bulchuun dandeessu abjuu jiru mana keessatti walitti haasaa turan san dhugoomsuudhaaf har'aan tana biyyattii dirree jeequmsaa taasisanii jiru jechuudha. Kun ifatti itti himamuu qaba. Ifatti akka harka sassaabatan taasifamuu qabu jechuudha. Kan hedduu nama ajaa'ibu immoo naannoo Amaaraa keessatti gaafin eenyummaa saboota akka Qimaanti Makkama Tooreef kaastee saba Agawoo akkasuma saboota biroo kaan finiinee jira jechuudha. Gama biraatiin isa kana ukkaamsuuf jecha Oromoo guddoo keessa Oromiyaa bal'oo keessa harka kaayyatanii jeequmsa bal'aa uumaa jiranii jechuudha. Jecha kaatiyyatti qabxii bareeda. Amma naannoon Amaaraa guutumaa guutuutti jeequmsa jala jirti. Qaamni hidhatee akka barbaadetti qawwee hidhateeti kan inni biyya keessa deemaa jiru. Diippiin dhaabni biyya hoogganaa jiru tasgabbii uumuu hin dandeenye. Yeroo dabre Biraanuu Naggaa fa'aa irratti Walloo irratti jeequmsi hanga sanii gahee hanga san miidhaan hanga sanii gaafa ga'u humni federaalaa amma asirratti nama ajjeesu kun nama ajjeesaan ture. Qawween isaan irratti hin dhukkaafamtu ta'ee hin beeknu maaliif jechuun wanni ati kaafte mootummaan waan kana salphisee ilaalaa jira waan ati jetteef hin jedhu. Naannoo Amaaraa keessatti namni qawwee hidhatee akka barbaade taa'aa jira. Burraaqinsa finxaalayyiin kun godhaa jirtu akka malee waan nama gaddisiisaate jechuudha. Silaa kana mootummaan yeroo ammaa kanatti dhaabuu qaba. Odoo akka malee hin gabbanne jechuudha. Akka malee hin goomne dhaaba abin jedhamu kana shoror keessummaa itti murteessuudhaan dhaaba kana gab godhuu danda'uu qaba. Maaliif warri jeequmsa biyya kanaa diigamiinsa biyya kanaa barbaadu hundi dhaaba kana jalatti galaa waan jiruuf jecha dhaaba kana likkii qabsiisuu qaba. Diinagdeedhaan maalidha waan adda addaatiin if ijaaranii yeroo isaan itti wanni lubbuu ol ta'e hin jiru. Duguuggaa sanyii qabatamaadhaan uummata Beenishaangol irratti gaggeeffame sun waan akka malee nama gaddisiisatu waan akka malee ol kaafamee dubbatamuu qabu. Miidiyaa mootummaatiin miidiyaa addunyaatti hundaan akka malee waan dubbatamuu qabu malee waan laffamuu qabu miti. Siidaan dhaabbatuufi qabu uummata kanaaf boru. Isaan siidaan aanalee fi calanqoo buqqa'uu qabaa jiran lakki ka uummata Beenishaangol ka amma isaan buqqaasan kun dhaabbatuufi qaba. Namni hundi wal qixa sabab sablamni hundi wal qixa kun kaan hin caalu. Agartee uummata finxaaliyyii Amaaraa tana likkii galchuu danda'uu qabu. Wanni haalaan nama aarsu immoo jeequmsa naannoo isaanii keessatti tahaa jiru akkuma atuu kaaftee naannoo Oromiyaa keessatti daayivarti godhudha. Naannoo Oromiyaa keessatti fakkeenyaaf Adaamatti yeroo dabre maaltu ta'a ture? Poolisii Oromiyaatti jafatan. What's fuck this? Haga poolisiin Oromiyaa dhahamu maaliif eega mootummaan? Poolisii irratti tarkaanfii dhaabni kun fudhateen namni poolisii dhiisanii yeroo itti tuman. Kun amma hanqina gama mootummaa qofatti ilaalluu miti. Hanqina gama Oromootiin illee ilaallu. Uummanni Oromoodha. Leengatta warri jarri yaatee uummata Beenishaangul xam gaafa gootu haga ammaanii qorannaa malee namni seeratti dhiyaatee hin jiru. Naannoo Oromiyaa keessatti hoggaa hanga poolisiin dhahamu qaamni biraa tokko finxaalayyiin deemtee nama haga namni nagaya hafee siiviliin hafee namni nagaya yeroo dhahamutti namni keenyas callisuu hin qabu waan danda'uun waan hunda miidiyaa irratti hin dubbatan ifirraa likkii galchuu danda'u qabu. Asallatti waan ta'e fakkeenyaaf asallatti quba qabnaa uummanni nagayaan bakka hayyamamteefitti masjiida ijaarrachuudhaaf bahe waan kun waan sabummaati malee waan amantiitii miti hanga wanni kun ta'u dhufanii immoo nama ajjeesu agartee waan kun amma tuffii guddaa kun amma ofitti dhiisuun hin malle akka walloon likkii galchiteetti likkii ofirraa galchuu danda'u. Akkuma tuu kaasite Muhammad amma duras magaalaa Gobbaa keessatti siidaan goota Oromoo tokko itti dhaabbatuuf ka'u mormii ka'amee ture kun jibbiinsa uummata Oromoof qabamu irraa kan ka'e gareen kun gaa akkuma reefu jedhee gola keessatti waan barsiisee gad ba'ee dirreetti agarsiisaa jira jechuudha. Kan biraa olaantummaan seeraa biyya san keessatti kabajamaa hin jiru. Rakkoon guddaanu isa kana. Kan akkuma ture fukaasteen sandura amma duras bar namni dhumachaatuma ture qaama nama ajjeesee wayita fincillee diddaa gabrummaa Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa ture guyya guyyaan namaatu du'aa guyya guyyaan suura fi dhiiga namaa dhangala'eetu nutti dhufaa ture san hundaafuu namni qabamee seera jala oolfamee nama tokko moo lama namni waan kana guddaa hoogganaa ture hoogganaan tikaa biyyaalessaa Itoophiyaa obbo Geetaachoo Asaffaa yeroo lama moosadii manni murtii akka qabamu ajaja dabarsee jira haga amma toondoo jala oolani maal jechuudha kun namni kun arraan tana deengadda namtichi tokko waanuma yakka kanaan himatamee Ameerikarraa akka qabamee Itoophiyaa keessa jiru dubbatamaa ture jechuudha obbo Geetaachoo Asaffaa Maqalee jira ammallee siyaasan ititaan eenyulleen harka kaayessa kaayessa tokko hin dandeenye Tigraay akka jirutu agarsiisaa jechuudha kun
obbo Geetaachoo Asaffaa eenyu ol isaan kan arrallee to'annoo jala osoon oolfamin Finfinnee ta'anii ajaja irra baasanii isaan ammoo ajaja isaaniitiif hidhaman isaanii ta'anii daawwatanii itti hoflan. Kun waan hedduu nama kofalchiisuu fi egaa bulchiinsi Dr. Abiy Ahmed dhugumatti deeggarsa uummataa argatee jira. Maal akka sodaatan maal akka birruu qaban namaaf hin galu olaantummaa seeraa kabachiisu ammoo yakkamaan seera jala ooluun dirqama. Obbo Geetaachoo Asaffaa gola seenanii as bahanii maal narraa feetan ani yakki koo kana dogoggorri koo kana yookaan ammoo wanni kun narra haame jedhanii as bahanii falmachuun mirga isaanii ture. Haga ammaan tana as bahan turre. Inumaa bulchiinsi naannoo Tigraay rincicummaa garee kaleessa qabeenya uummataa saamanii fi sarbamiinsa mirga namoomaa lammiilee irratti raawwatan kanneen akka obbo Geetaachoo Asaffaa fa'aa dabarsee akka hin kennine ifaan ifatti agarsiisee jira. Egaa amma hariiroon bulchiinsa naannoo Tigraay fi kan Tigraalalleen akka gaariin ta'in agarsiisaa jechuudha. Baay'ee olaantummaan seeraa kadhaadhaan hin dhufu. Nama kadhattee akkana goona itti wanni itti gartee nama kadhachuudhaan wanni sirreessu jiru. Fakkeenyaaf wanni akka olaantummaan seeraa biyya san keessatti lafa hin qabanne godhaa jiru. Warrumti sadarkaa riifoormiitiin hoggansa muummicha ministeeraa keessa jiru laaqa. Fakkeenyaaf Suyyum Tashoomaa fudhachuu dandeenya. Deetaa ministeera nageenyaati. Namni kun kallattiidhaan nama dhaabaa abin deeggaru. Kallattiidhaan. Toora feesbuukii isaa irratti maal irratti illee wanni barreeffame inni ilaale barreesse ilaaluun ni danda'ama jechuudha. Nama akkana kana sadarkaa deetaa ministeera nageenya sanuu ministeera nageenyaatiin hoggansarra jira jechuudha. Naannoo Beenishaangul Gumuzitti yeroo namni hedduun sun duguugamu namni 350 duguugamee magaalaan takka guutuun dhabamte jedhamu isa faatu nageenya tasgabbeessuuf ergamaa jechuudha. Asallatti wanni namni keenya rasaasan ajjeefamuuf dura kaaftee jirta. Warruma raayyaa ittisa biyyaa keessallee hoggansi olaanaan Dr. Lammaa Magarsaa yeroo ammaatiif ta'ullee laaqaa jira jechuudha. Waan kana warri kana godhaa jiru Amaara. Walirraa achi qabuun gaarii miti. Amaarri waan baroota wayyaaneen bulchaa turte keessatti taayitaa ni qaba. Taayitaa olaantuu haa dhaban malee taayitaa qabataa turan. Hoggansa sadarkaa adda addaa gibira irratti wanni irratti galii waajjira galii irratti olaantummaa qabanii eerpoortii irratti olaantummaa qabanii bakka hundatti Amaarri olaantummaa durirraa kaasanii qaban. Bakka hundatti daataadha yoo ilaalte Amaaraatu olaana. Amaarri olaantummaa san akka hin dhabneef ija karaa tokko. Karaa biraatiin ammoo olaantummaa durii san deeffachuuf ija. Kanaaf karaa warrumti dhaaba biyyattii hoogganaa jiru muummicha ministeeraatiin muudaman san keessa jiru yeroo itti hinaaffarraa kan ka'e hooggansa muummicha ministeeraa kana ajaa'ibaa jirantu jira jechuudha. Kan ammoo xiinxaluudhaan muummichi ministeeraa adda baasaa itti deeman jennee yaannaa garuu hanga sanittu biyya Oromiyaa keessatti naannoo Oromiyaa keessatti finxaaliyyintu yeroo rakkoo akkanaa kan uumtu manni keenya taa'ee ilaaluun qabu. Poolisiin Oromiyaa humni nageenya Oromiyaa tarkaanfii barbaachisaa fi olaantummaa seeraa sirriitti kabachiisuu qabachaa. Egaa akkuma tuuqaaste gareen kun Oromiyaa keessatti dhaadannoon isaan dhageessanii fi jechoonni arrabsoo isaan itti gargaaraman kan uummanni Oromoo akka malee dallanu isa taasisuu jechuudha. Egaa uummanni Oromoo qabsoo kana wareegamaan injifannoo kana wareegamaan fidee arraan tana kabaja dhabee qe'ee isaarratti reebamuun kana caalaa wanni nama qaanfachiisuu fi nama aarsullee hin jiru. Bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa fi mootummaan federaalaa akka kiyyaatti uummanni Oromoo hedduu takka obseef. Hedduu takka obseef. Maaliif obseef seeta? Ijoolleen tun ijoollee Oromooti. Qabsoo uummataatiin gara aangoo dhufanii gaaffiilee haqaa gaaffiilee bu'uuraa ta'an uummanni Oromoo gaafachaa ture kan akka afaan Oromoo afaan federaalaa ta'uu dantaa addaa Oromiyaan Finfinnee irraa argattu hojiin akka mirkanaa'u akkasuma immoo qabeenyi Oromoodhaa Oromoof akka ooluu kun gaaffii jajjabduu Oromoon dhiheessaa ture jechuudha. Gaaffiin kun haga ammaan tanaan deebine. Keessattuu afaan Oromoo afaan federaalaa akka ta'uu fi magaalaa dantaan addaa Oromiyaan magaalaa Finfinnee irraa qabdu seeraan lafa kaa'ame hojiitti akka hiikamuu fi wanni sunis qabatamaan akka mul'atu uummanni Oromoo eegaa jira. Kun arraan tana waan irratti hojjetamaa jiru nutti hin fakkaatu. Yeroo tokko tokko miidiyaan as bahamee ni dubbatamaa kun waggaa kurnan dabran kanallee dubbatamaa ture jechuudha. Kanaaf obsi dhumataa jira amma. Obsi kun gaafa dhumate qabsoon itti fufaa hiriirri itti fufa. Mootummaan kunis mootummaa Oromoon nyaatame ta'a jechuudha. Hankaleessaa diina TPLF qabsoo qeerootii fi uummata Oromootiin nyaatamee jira.
qabsoo kana gurgurachuuf ammoo qaamonni wal dorgommii geggeessaa jiran hin milkaan. Kanaaf ammatti bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa if dhaqqabuu qaba. Gaafii uummata Oromoo deebisuu qaba. Kashlabboota dhaabota maqaa dhaabota siyaasatiin qe'ee Oromiyaa goolaa jiran kana sassaabee ofirraa naannoo isaanii deebisuullee mirga qabaa bara. Uummanni kun dachiin qe'ee isaati akka biyyatti biyya takka keessa waliin jiran. Amma fakkeenyaaf waan hedduu natti tolu dhaadannoo muummee ministeeraa keessaa walitti hidhamuu inni jiru sun gaariidha. Warra waa yaaduuf warra nama guddina yaaduuf waan gaarii waan hamtuu miti. Walitti dabalamna jechuun ammoo walitti dabalamnaan akka qaba hiikkaa qaba. Atis Gondar fidee anis Maqalee Finfinnee fidee inni kunis Maqalee fidee kunis Hawaasaa fidee walitti dabalamtaa jechuudha. Qabeenya kana walitti gurgurattee jireenya miidhagaa addunyaa jireenya miidhagaa biyya san keessaa waliin jiraatta. Kabiraa hin jiru. Wanni ati xiyya dabartee xiyya saamtuuf hin jiru. Wanni ati dabartee xiyya hawwituuf hin jiru. Anis Finfinneen fidee atis Gondar fiddaa walitti dabalannaa waliin miidhagnoo ta'e waliin deemna akkas yaadni isaanii. Garuu gareen akkuma reefuu haasnee ilaalcha sirnatti kaleessaa leellisan kun akka malee dubbii kana hubatanii inumaa dubbiin kun faallaa itti ta'ee deebi'anii biyyattii gara hamatti oofaa jiranii bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa ammaaf ammatti gaafii haqaa uummanni Oromoo barootaaf gaafataa turee fi irratti wareegamaa ture deebisuutu irraa eegamaa jechuudha. Kun sossobbii fi yeroo bitachuun osoo hin taane waan mana maree paarlamaa walitti dhufee murteessuu jechuudha. Waan bar seeraan kaa'amee bar waan seeraan kaa'ame tokko immoo hojiitti hiikuun akkamiin ulfaata. Inumaa har'aan tana uummanni Oromoo mirga kalee gaafataa ture san obsee jijjiirama kanan ceesisaa mee ijoolleen tun haa hidda gajjabeeffattu jechuun qaamni biraa akka farda yaabbatee gulfu taasisaa jira jechuudha. Sanuu tuffii uummata Oromoo agarsiisa, uummata Oromoo arrabsa. Wareegama uummata Oromootti qoosaa dirree Oromiyaa irratti uummata Oromoo irratti hedduu nama qaanfachiisaa jechuudha. Akkuma dura kaafne jechaadha wanni itti haasaa turte waan bal'aadha Badrii achumarratti dabaluudhaaf gara laafummaan daangaa dabre sirrii miti. Gara laaftuun intalaa obboleessaraa ulfooyte jedhan. Saniif mootummaan naannoo Oromiyaatis ta'e muummichi mootummaa federaalaa gara laafummaa akka malee daangaa dabre qaba. Kun sirriidhaa miti. Olaantummaan seeraa kabajamuu qaba. Waan reefuu haaftee jira fakkeenyaaf Geetaachoo Asaffaa seeraaf dhiyaachuu qaba. Har'aa miti kan dubbatame ture amma waggaa kana guutuu haga muummichi ministeeraa aangoo irra ture guutuu waa'uma Geetaachoo Asaffaatu haasamaa ture. Gaafa san maaliif qabamee dhabamuu dadhabe? Odoo gaafa san Geetaachoo Asaffaatii fi warri goolestoonni akka kanaaf warra duratti miidhaa adda addaa lammiileerraan gahaa turan kun seeraaf dhiyaatanii har'a jeequmsi sadarkaa kanatti dhoo'ee warri akka abiin kun goobee gadheen tun jechuudha qe'ee ufitti qe'eetti nama fixxu Beenishaangul qe'eetti lammii nama 350 nama 350 jechuun bara nama taphaatii miti odoo wanni kun biyya alatti ta'e hagamta akka oogufamee dubbatama. Itti yaadee gaafa fixxu humni nageenya biyya Itoophiyaadhaa kan gaafa Afrikaa keessattuu olaantummaa qaba beekamtiidhaaf guddina qaba jedhu kun eessa dhaqe? Maaliif lammiin daa'imnii fi beerri muruqteedhuma finxaaliyyii tanaan? Ummata saniif siidaan dhaabbatu qabamu. Ummata saniif siidaan dhaabbatu qaba. Isaan aanolee fi calanqoof diigamuu qaba. Isaan jaanuu kun dhaabbatuufii qaba. Finxaaliyyii tana likkii galchuu danda'uu qaban. Gama biraatiin hanqinni gara hooggansa Oromiyaatiin jiru naannoo Oromiyaa keessatti hooggansa Oromootu jira. Naannoon Oromiyaa yeroo ammaa kana tasgabbii qabu wayyaa akka naannoo Amaaraatii wajjin wal bira qabdee olaalte. Garuu tasgabbeessuun maaliif dadhabame? Maaliif finxaaliyyiin tun haga poolisii Oromiyaa dhaa cafaytu maaliif eegamasi? Kun barra salphina guddaa barra tuffiidha. Kanaaf tarkaanfiin fudhatamuu qaba olaantummaan seeraa bakka hundatti kabajamuu qaba. Uummanni keenyas immoo fakkeenyaaf siidaa gobbatti ijaaramuuf ture. Finxaaliyyiin Amaaraa waccee iyyiteedhaaf dhaabame sun maaliif odoon dhaabamnaaf? Barnaannoon sun magaalli sun teenya gobbata Oromooti. Maaliif wacameetuma jarri waan wacceef dhaabame dhiisame wanti sun dhiifamuun irra turre dhaabamuu qaba lafa Oromooti. Waan ajaa'ibu gammachuu amma dura wayita raadiyoon sagalee Ameerikaa VON yeroo tamsaasa isaa sa'aatii tokkotti ol guddisu Ameerikaa keessatti hiriira banii mormamaa ture jechuudha. Waan ajaa'ibu keessaa kun kan agarsiisu gaa jibbinsa uummata Oromoo irraa qaamota qabantu jira jechuudha. Kanuma kan dubbataa jirulleen jibbansa isaanii kun daangaa dabree haga lammiilee duguugan eegamuun irra jiru.
Haga tarkaanfiin seeraa olaantummaan seeraa kabajamuu qaba. Likkitti galchuu qabda. Samboota goomman baxeenaa jettee jiraatti. Akkuma barree jechuudha kanaan durallee. Bakka hundatti olaantummaa qabdi. Hooggansa sadarkaa adda addaatiin jiru ministeera hunda keessatti durirraa kaatee jarri olaantummaa qabdi. Olaantummaan isaanii sun nu jalaa tuqama waan jedhanii sodaataniif jecha saniif shororkaa kana jeequmsa kana uumaa jiranii jeequmsa isaanii kana likkitti galchuun dirqama ta'a jechuudha. Amma yaadduun jiru bar olaantummaan seeraa hin kabajamu yoo ta'e biyyattiin nagaan argattu yoo ta'e ummanni mootummaa irratti kaayyoon jara kanaa guddaan tokko isa kanaa jechuudha. Tuttuqaniiti waa lama dalagan isaan asitti keezii lama dalaguuf deeman jechuudha. Tokko ummata mootummaa irratti kaasu tuttuqqee adda addaatiin. Kabiraa mootummaan kun yoo aaree harka jabaan kan qabu ta'e mootummaan kunis akkuma kaleessaa abbaa irrummaatti jijjiiramee olola jiru jalqabuuf deeman jechuudha. Yaa hanga wanni kun dhoo eeguun qabu gaa mootummaan fakkeenyaaf finxaaleeyyiin tun gaafa sosochii uumtu akka fakkeenyaaf yeroo dabre baaldarasiif maal jettee finfinnetti hooggansi finfinnee hin jiru nuyi hooggansi finfinnee jetteef yaamtu gaafa san likkii galchuu qaba amma sunis hin rafne bar ni ribxe malee hin rafne gana kaati taraa walii kenniti hooggansi amaaraa wajjin hojjetu wanni jennuuf tanaaf taraa walii kenniti hooggansa jeequmsa naannoo amaaraa keessatti uumame daayivartii gootee oromiyaa irratti deebiftee nagaan boqochuu barbaadde. Gaafa abin dura kaatee waa dubbattu wanni kun sirrii miti jechuudhaan tarkaanfii mootummaan odoo irratti fudhataa deeme gaafa immoo jeequmsi dhoo'e bulchiinsi amma jiru kunis kanuma dur sani akka hin jaamneef jala jalaa qunxuuxaa qemmiidaa yoo deemte malee hin ta'u. Gama biraatiin immoo fakkeenyaaf hooggansa Oromoo bira paartiilee Oromoo bira rakkoo jira. Paartiin Oromoodhaa yeroo ammaa kan dadhabina guddaa jira. Kaafaa'oon fakkeenyaaf waan hedduu oduu dalaguu danda'anii yeroo itti isaan hojiirra hin jirre taa'antu jira. Rafiinsi kun sirriidhaa miti. ODP qofa irratti dhiisuun sirrii miti. Wal gargaaraa, wal tumsaa karaa biraatiin immoo ajandaa fi babal'ifataa akka hooggansa itti aanuuf of qopheessuun barbaachisaa ta'a. Fakkeenyaaf yeroo dabre kuush ijoollee walitti dhuftee soljariitiidhaan kuush dhaabnaa jechuudhaan Adaamatti, Sumaaletti, Sidaamatti maal wanni akkanaa kun sochii akkanaa kana kaafaa'uun itti fayyadamuu danda'uu qaba. Dhaaba uummata kuushiif ta'u uumuu danda'uu qaba silaa. Yeroo itti amaarri amma yeroo amma warra akka gimboo sabatti izeemaa jechuudhaan dhaaba gartee zeegaa Itoophiyaa ta'e hunda jechuudhaan akkatti gara kanatti yaatu kanatti dhaabni Oromoo rafuun. Amma laan asitti gammachuu akkuma tuqaaste waa'ee dhaabota siyaasaa Oromoo yoo kaasne hanqina guddaatu jira jechuudha. Amma dhaabonni Oromoo hangi tokko walitti dhufaa jiru. Garuu dhaabonni siyaasaa Oromoo ammallee ummata Oromoo sobaa jiru. Dhugumaan tokkummaa dhaabota siyaasaa Oromoo jabeessu osoo hin taane Oromoo sobaa jiran jeetiin amanan. Akkamitti yoo jette dhaabonni amma walitti dhufan kun fakkeenyaaf amma addi bilisummaa Oromoo fi addi bilisummaa Oromoo qaama ce'umsaa obbo Galaasaa Dilbootiin hoogganamuuf kan obbo Daawud Ibsaatiin hoogganamu kaleessa waliin turan bara 2001 keessa adda muraman. Addi bilisummaa Oromoo obbo Galaasaa Dilbootiin hoogganamuu fi kan Kamaal Galchuufaan kaleessa waliin turan. Dhuguma dhaaboleen kanneen silaa walitti dhufanii tokkummaa dhaabota siyaasaa Oromooti jenneeti amannaa jechuudha fudhannas. Maaliif warreen kaleessa wal madeessan kun walitti dhufan jiran ammallee yeroo gubaa jiran ammallee inumaa wayita silaa dhaaboleen siyaasaa biraa torbaa fi sanii ol walitti dhufanii qindoomina uumanii Oromoo fi qabeenya Oromiyaa saamuuf amma booda jiruuf jireenya Oromootu gaafii jala galuuf ta'a jechuudha. Amma booda garee Dr. Abiyyi kana harka aangoon baati taanan aangoon Amaaraa yookaan Tigiree harka deebite yoo ta'e jiruuf jireenyi saba Oromootu gaafii jala galaa jechuudha. Maaliif yoo jettee qabeenya biyya tanaa saamuu fi uummanni kun deebi'ee lammata mataa akka waliin qabanneef jecha haleellaan uummata kana haleelamu laayyoo ta'uuf hin taa'u jechuudha. Dhaaboleen siyaasaa Oromoo dhuguma walitti dhufan yoo ta'e walitti dhufuudhaaf haal duree tokko malee walitti dhufuu danda'uu qaban. Kamaal Galchuu fi Daawud Ibsaa maali rakkoon isaanii nuuf ifa ta'uu qabaa jechuudha. Kaayyoon isaan adda baase maali? Kamaal Galchuutii fi Daawud Ibsaa bara 2008 keessa maayyii adda baane. Adda baanii erga biyyatti galanii Oromiyaan bal'oodhaa hojiin hedduudha wal gargaaranii diina gamaa gamanaan ijoollee Oromoo gara aangootti dhufte kana marsee jiru kana silaa wayitatti gargaaran ture. San argaa hin jiru. Amma KFO fi addi bilisummaa Oromoo walitti dhufaa akka jiran wanni tokko tokko dubbatamaa jira. Waan gaarii garuu akkuma reefu jee dhaabe addi bilisummaa Oromoo keessaa gareen fofottoke kun maqaa adda addaatiin bu'uureeffame kun
wal madeessee jira. Wal madeessee jira walitti dhufuu qaban. Kana tokkummaan Oromoodha. Gareen kun yoo walitti dhufe Kamaal Galchuutii fi Haayiluu Gonfaa waliin turan adda ba'an. Isaan kunis dhaaba adda addaa qabanii jechuudha. Adda bilisummaa Oromooti maali? Adda bilisummaa biyyoolessa Oromooti maali kan Kamaal Galchuu? Isaan kunii fi adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaatiin hoogganamu walitti dhufuu qaban. Kan kana godhu immoo akka isaan walitti dhufan dhiibbaa kan godhe uummata Oromooti. Uummanni Oromoo namuu hogguu kiisha qabatee dhufe irraa bituu osoo hin taane maaliin dhuftee hagam mi'aa hangamitti immoo yeroon irraa dabra jedhee akka gaariitti ofirraa qorachuu qaba. Dhaabota Oromoo walitti dhufuu diddee wal diidee walitti deebuu diddee sun dhiisi rakkoon qabu dhaaba akka abin hafin xaaliyyii akkanaa kanallee Oromoon jaaratuu ni dandeessi haa waggaa tokkoon samii bawwachaadha jaaratuu ni dandeessi waan nama dhibaatii miti garuu haga jirutti rakkoo amma harkaanu qabdu ta hoggansi ODP nama biyya hogganaa jira ODP kana tumsuun barbaachisaa waan ta'eef jecha karaa danda'anii walitti dhufuudhaan fedhan bifa tokkoomeen fedhammoo bifa tamsa'in jechuudha bifa tamsa'in isaa ta'u okkara biyya teenya irratti deemaa jiru Oromiyaa irratti deemaa jiru magaalaa Finfinnee of fudhachuudhaaf deemaa jiru kana dhaabsisuu danda'u qaban dhaabonni Oromoo yeroo biraatillee akka barbaadan yoo ta'an yeroo rakkinaatitti wal bira dhaabbachuu qaban wal bira dhaabbatanii afaan tokkoon likkii itti himuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Kana ajenda biratti yoo dabarree gaaya waggoota 3-4 keessa dabarree kana rakkoo hamaa keessa kan ture dhimmi mana maree dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa falawaan argate fakkaata Muhammad biyyi teenya gaa waggoota 4 kana gaaffii gaafatamaa tureen uummanni Islaamaa mormii jabaa keessa ture dhiyeenya kana waan hin eegaminii fi garuu hawwamaa tureetu ta'ee egaa hoggansi yookaan ammoo dura buutonni mana maree dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa karaa nagaatiin aangoo olii dabarsanii jiru kun waan gaariidha. Gama kanaan ammoo biyyattiin hafuura waan fudhachaa jirtu fakkaataa jechuudha. Sun qabsoon gama dhimma Islaamaatiin ture waggaa 7 ture jechaadha. San 7 fi sanii oli. Gaafa gara Ahbaash gara biyya alarraa gara galche biyyatti fidan 2012 irraa kaasee jechaadha. Akka malee sabaan gaditti kan hin taane qabsoo sabaan gad kan hin taanetu biyya keenya keessa gaggeeffamaa ture. Nama hedduutu dhume nama hedduutu umrii guutuu waggaa 20 meeqatti murtaa'ee injifannoodhaan goolabamee hunduu biyya waan gaariidha. Fakkeenya immoo ta'uu taajennee amannaa jechuudha. Kanumaan bira dabarraa Muhammad akka waliigalattis yeroo dheeraa fudhannee dhimmoota garaagaraatti mari'achaa turre daawwattoonni keenyas nu hordofaa turanii waan nuti haasofne kanarraa hubannoon argatan jennee abdanna wanni haasofne kun hedduun isaa waan haaraas miti keessumaa deebineetuma haasofne malee waan yaada dabalataan qabdu ta'e sagantaa keenya asumarratti yoo goolabne maal sitti fakkaata? Tole galatooma egaa uummanni keenya daawwattoonni TV BBS jabaachaa jira jabaadhaa ammas nu afeeraa guyyaa biraatis waltajjii marii biraatiin wal argina jeetiin hawwa. Ramadaan Kariim jennaan. Ramadaan Kariim.